Waan agartan dubbattanii namatti duultanii isliminnaa keessaa nama hin yaasinaa jettu. Dhageeffadhaa mee viidiyoolee kana hanga dhumaatti walitti deebina. Garuu immoo baguman dhalaa islaamummaa keessatti dhalattu hin fuudhini bo. Haraami dhalaa islaamummaa keessatti dhalattu fuudhuunu haraami. Na harkissu ummas daangaarraa nama baaftan isin nama kabarsiiftan isin. Bagumaan dhalaa ta islaamummaa keessatti dhalattu ta hudduu guyyuudhaa ol qaqabaa ooltu san irraa ta kiristaanumma irraa gara islaamummaatti dhalatte san fuudhe wallaahi. Isin ummata islaamaa jechuun ummata adawwiidha ummata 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 diin irraa nama baqachiisu ummata rasuulli sallallahu alaihi wasallam ummata tokko dhufa warra diin irraa nama baqachiisu jau Ummata sani gara kiristaanummaatitti yoo achiti deebine irra wayyaadha nuti. Wallaahi summa wallaahi adda ummata kanaatin adda warra maa islaamummaa himatu kanaatirraa dhufuu gabbaruu irra nu wayyadha. Dhagaa Sheeka dhagaadhaaf sheek sujuudaa sheek sheeka obsa sujuudaa inshallah. irra nu Ulamaa'onni Islaamaa yeroo dubbatan akkana jedhan. Idhaa fasada alqalbu Namni tokko qalbiin isaa yeroo badee qalbiin isaadhaa baddee fasaadni aqiidaa itti argamee jedhe aathaarri gartee badoomina qalbii sun qaama isaa miira irratti mul'ataa jedhan. Qaama isaa irratti, arraba isaa irratti, akhlaaqa isaa irratti mul'ataa jedhan ta'athiirri waan saniidha. Awwalan obboleeyyan keenya waa ani viidiyoo kana wanni waraabuu fi isaatu gartee ittiin gorfamaa miti laa. Rabbiin hidaayaa haa kennuu fi innillee ittiin gorfamuu hin danda'a. Laakiin immootu nama ammaa kanaatu waan dalagamu hunda waan gartee namni sheeka yookaan ustaada jedhaniin dalagu hunda mithaala godhatee itti hidhateetiniin isa san qudwaa godhatee jira deemuu barbaada. Dhaloota boodatii fi waraabu jira waan kana. Ahibbatii fillah namni tokko dura dursoo haadha kalaam ka dubbiin inni amma dubbate kun jechuudha kufru murakkab kufrii gartee murakkaba wallaahi. Jechoonni isaa kun jechu subhaanallah jecha gartee qaamni irraa nama shuukanaahu ka qalbiin irraa nama shuukanaahuudha. Namni tokko fakkeenyaaf yoo isarratti namni duule nama isarratti duule saniif deebisaa deebisuudha malee isliminnaa arrabsuu fi islaamummaa keessaa bahuu fi ammaas immootu waan rabbiin haraama godhe halaala godhuu maaltu fide kanaa maaltu wal qunnamsiise mee dura dursoo nama intala islaamaa fuudhuun haraamaa waan jedhu kana haa laallu. Awwalan kuni gartee ulamaa biratti qaacidaadha nama aqiidaa cilmii aqiidaa cilmii tawxiidaa barate irraa hin dhokatu mas'alaan tun jechuudha. Namni waan rabbiin halaala godhe haraama godhu waan rabbiin haraama godhe halaala godhu haadhaa yakfur namni akkanaa amantirraa baha osoo gartee shahaadateyn illee afaanin halkanii guyyaa irra kan deddeebi'u taate isa hin fayyaddu jechuudha. Amma namni kuni waan Rabbiin halaala godhe haraama godhu jira jechuu. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Subhaanallah. Kana dhufteeti ati nama gartee waan Rabbiin halaala godhe haraama godhu. Ittiin duulinaa, itti duultanii amantii keessaan baasinaa. Naam ittiin duulinaa irraa dhaabadhaa gaheeti. Ittiin duulinaa. Laakiin immoo obboleeyyan keenya yoo namni tokko nutti duule isliminnaan tuni namni namni namatti duulu malee as hin geenye. Akhlaaqni islaamaa akkana hin turre. Rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam isaan tahee sahaabaa tahee ittuma duulamaa arrabsamaa as gahe jechuudha. Mee takkaa nama isliminnarra kufrii wayyaa jedhe hin jira isaan keessa hin jiru haasha lillah. Ulamaan islaamaa diin kana ka asiin gahan yaani aqiidan isaanii warra aqiidaa sirriirraa dubbatu jira ammaan tana nuti. Warra aqiidaa faasidaa dhiise. Aslan aqiidan isaaniituu faasida. Akka itti namni hin hidhanneef hin dubbatu jira malee. Itti duulamee itti arrabsamanii itti tumamanii as gahanii wallaahi isaan keessaa namni tokko namni gartee isliminnarra kufrii wayyaa jedhe hin jiru. Nin kafaraa namni jedhe kafaree waqtima sanitti kufri irratti muratu yeroo sanitti kufri jechuudha amantirraa baha namni nin kafaraa jedhe tokko amantirraa baha yeroo sanitti jechuudha shahaadaa qabatee isliminnatti deebi'uu isa barbaachisa waan ta'eef jechuudha. Ahibbatii fillah islaamummaani diinii islaamni islamummaan tuni amantii namni fedhe yeroo aare itti taphatee amantii birootti wal qixxeessu miti wallahi. Amantii Rabbi subhaanahu wa ta'ala inna diina cinda Allaahi al-islaam amantiin dhugaadhaa Rabbi biratti islaamummaadha eish kalaama laa ya'tiihi al-baaxilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi kalaama gartee shaaramuu hin dandeenye kalaama Rabbal Izzaati kun laa ya'tiihi albaaxil islaamummaan diin haqaa ta'u aayata biroo keessa maal nuun jedha waman yabtaghi ghayra alislaami diinan falan yuqbala minh wahuwa fi alaakhirati min alkhaasiriin jedha. Nama amantii biroo barbaade isliminnaa malee Rabbi irraa hin qeebaluu jedha, akhiratti warra hongahee jedhe. Eenyu ja'a? Rabbal Izzaatu ja'a, subhaanallah. Mee maqaa amantiitiin namni tokko qabatee yeroo aarte, yoo namni si aarse namatti aari, isliminnatti aarsuu maaltu fide? Isliminnaa fi amantii biroo wal qixxeessuu maaltu fide? Kana maaltu fide? Abbaan fedhe sitti haa duulu, abbaan fedhe namatti haa duulu. Duula namaa saniif yoo dandeette deebisi. Yookaan yoo dandeesse obsi. Yookaan yoo durumaahu waan namni sirratti duuluu qabu akhlaaqa badaa ofii hojjettee waan hin taane keessa galtee Ufii keetii akka feete taatee namni sitti duulee, sababaa namni sitti duulu ufii keetii taatee deebitee ganaa islaamummaa komatta, isliminnaa arrabsita, isliminnaa isliminnaa fi amantii biroo walitti qixxeessita. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Laa hawla walaa quwwata illaa billaah. Ufii keetii badoomina akhlaaqa keetiitiif fadhaadhaa akhlaaqa keetirraa kan ka'e yoo namni sitti duule, yoo namni waa siin jedhe, sitti duuluu miisii waa tumanii. Yoo namni waa si godhe, isliminnaa amantii anbiyoonni itti wareegame, ka lafeen meeqa itti cabxe, amantii tanaa fi amantii kufrii, amantii farshoo tana walitti qixxeessita? Amantii farshoo tanaa fi amantii islaama walitti qixxeessita? Yoo namni sitti duule. Wallaahi law tahaxxamat iljibaalu alaa ru'uusinaa, mataa keenyatti illee osoo gaarri jigee jechuun, masaa'ibni kulliin osoo nutti buute, islaamummaa fi wanni biroo waliin qixxaawu. Islaamummaan waan itti qoosanii miti. Waan yoo namatti aaran aarii isitti bayanii namatti aarte rabbitti hin aarre. Maaltu rabbi arrabsuun si ga'e? Isliminnaa arrabsuun maaltu si ga'e? Badoomina akhlaaqa keetiiti kaasiin si ga'e. Akhlaaqa keetitti aari, haala keetitti aari. Isliminnatti aaruu fi rabbitti aaruu maaltu fide? Namni tokko yoo aare maaliif rabbiin arrabsuu fi isliminnaa arrabsuu amantii tana keessaa baha? Eenyu dirarta yoo baate? Habiibi, min as-sahaabati man kafaru. Fakkeenyaaf, eega rasuulli du'anii sahaabarraa katabatul waxyi, warri waxii katabaa ture, warra gartee kafaree murtaddii taheetu jira. Isliminnaa dararanii, isliminnaa miidhanii hin miine. Isliminnaan yoo namni isii seene waan dabalattu, yoo namni irraa bahe waa irraa hin hir'atan. Isliminnaan diin guutuu, diin guutuu. Isliminnaa mataa keenyaaf qabanna malee, mataa keenyafi malee kan qabannu. Yoo ati isliminnaa seente isliminnaa waa dabalattee, yoo ati isii dhiifte waa hir'atanii miti. Wallaahi, isliminnaa wanni takka irraa hir'atu hin jiru. Amantiin birootiif islaamummaa waliin qixxooytu. Wanti Rabbiin haraama godhe haraama, wanti Rabbiin halaala godhe halaala. Badoomina akhlaaqa keetiif ati waan feete yoo dubbatte illee jechuudha. Wallaahi, waan kana waliin aarsee na dubbise, ahibbatii fillaahi, namni biroo waan kanatti akka hin hidhanne jechuudha. Ammas waan isin beekuu qabdan, namni waan Rabbiin haraama godhe halaala godhe, namni anniin kafara jedhe tokko, furmaanni isaadhaa shahaadaa lamaan jedheetuma islimina deebisuu malee aareetiin dogongoree aarri sharxii siin ta'u. Aarri namni si aarsuun ofii keetii aaruun sharxii miti. Isliminaa bahuudhaaf udrii siin ta'u kun. Amantii birootii fi islaminaa wal qixxeessuuf kun udrii siin ta'u. Jaalanne moo jibbine, amantiin tuni amantii Rabbiin nuuf kenne, jaalannee qeeballe, bal'oo fi dhiphoo keessattis, aaraa fi gammachuu keessattis isliminnaan diin keenya. Thabbatani Allahu wa iyyakum ala hadha diin. Rabbiin anaa fi isiniif thabaata nu haa kennu. Wassalaamu alaikum. Yoo dogongore dhiifama naaf godha, aariin na dubbise.